dagaya ummata oromoda hanga ammatti kawwe malifin kaasin jettani kawwe damma fillolleetani gaafi khaasaati tuttan nuti wanni kawwen kaasiniif kawwes dabne osontahin humna waraanaatis dabne osontahin keeroo keenya harka qullaa qabsuudhaaf bobba'e addunyummaan tunaa beeytuu barte ashabbaarii nuun je'ee mallas nurra kaa'e akka nuti qawween kaafne yoo nuti qawwee kaafna jenne mootummaan addunyaa nu dhawa nuti lolle keenya wayyaaneedhaa wajjiini malee addunyaa wajjiini miti kanaaf barte harka qullaa wareegamne keeroon keenyaa galatoomu du'a isaa murteeffate maqaa ashabbaarummaa nurra haquudhaaf garte qeyroon kalee isa waliin hundeeffamne gadi bahee mee addunyummaan tunaa ilaaltu rakkoon irra jiru kana akka nuti ashabbaarii hin taane haa nuu beekani jenneetti qawwee lafa keenyee callifne harka qullaatti galle. Ammamoo addunyaan nu beekeeti jira. Erga addunyaan nu beeke gaa amma booda gaa gartee ejjennoo qawweetti fudhanna. Ejjennoo qawwee taan kiilaa fi waa hundaa utti bitanneetti itti lafa kaan ejjennoo qawweedhaa waraanaas jaarree. Jalqabammoo wanni hojjetamuun irra ture waan hanga dura harka qullaa wareegamaa turre kanaa ta'u hojjetamuu irra ture kunis qabsoodha lolarraa tokko ammumma addunyaan erga nu beeyte mee nuufi dhiira walitti ilaala hangammatti immoo yaa muktaa dhagay yaa wayyaanota dhagayaa ejjennoon isinitti fudhadhe jenneef ejjennoo guutuu isinitti fudhadheetin jira waan isin hin jeefu hunda harkitammoon argine waan dubbannuuf qabna gartee sirraa akkanumatti miti warra waliin dubbannuu qabna nu harkitanii nu qabuun dandeessan. Ummata nagaa irra keessa naa looyi kan jennu isin irratti fudhachaa jiru amma booda immoo qawwee teenye lafaa kaaf nagarte eenyu akka dhiira ta'e gartani yaa ummata oromoo isin ililchuun dadhabina ililcha arga ililchaa isin wal agarraa isaaniin amma booda amma immoo qawwee daanin jennu isinitti fudhadha dhaggeeffadhu jennu isinitti fudhanna garte arraa miti garte qabsoonnu harka galu. Hoggantoonni kana godhanii hoggantoonni qeyroo bobbaasaniiti jiran nuyi ka hogganaa jiru nuyi qeyroo uummata oromoo ta hogganaa jiru nuyi badiin qaban seenaa dabarsanii jiran hoggantoonni keenya hundiin isaanii abbootiin teenya garte arramoo nuyi ilmaan isaanii tuutti dabre kana booda ejjennoo qawweetin sirratti fudhadhaa jechuun ejjennoo qawwee qeyroo keenyaa hojii sirratti fudhannu eeggadhu maq isiin jeetin jira daandiirraa isin immoo kaabinoonni gartee biyya oromiyaa keessatti argamtan hundinu daandiinuu bana. Himban warra yettan guutuu qeessan immoo isin irratti hin guufamana. Dirqamaan isin barsiisa daandii. Warri daandii nuufantan immoo galatooma. Kaabinoonni daandii nuufantan galatooma. Warreen immoo daandii hin bannu yettan kaabinoonni fideyoodha wal harkina isin. Wal harkina. Banuu diddan dirqamaan isin barsiisa. Ji'a kana qeessa immoo iddoo lafa wayitan isin irratti fudhadhaati. Ummanni Oromoodhaa galatooma. Numa laala waan hin jee kana garte hojiin itti mirkansuutti jirra. Achuma jira Oromiyaa. Kumaantama miliyoonaan laaftu akka uummanni Oromoo baay'ee sanitti nutis baay'eedha. Hidhaaf jechaa waan amilee nu qabsiisitti fakkaatin mirga keenyaaf duraa dhuba inni ni wareegamne yennee cibaane inni jirus wareegamuun isaan oolu quba qabaadhu namni tokko Oromoo maanaaf naanka namni tokko afutte ejjennoo sitti fudhanna. Siigalee miti kana waan ta'eef gartee lama eetaaf kaachuun naan ta'u ayyaanii hojii badina hojii hizbuunii hafaa ajjaachuu. ህዝቡን የፈጃችሁ እናንተ ናቸው አሸባሪዎች ዓለም በሙሉ አውቋቸዋል ስለዚህ ለሚወሰድ እስካሁን እርምጃ ወስድባቸዋለሁ ብያቸዋለሁ እስካሁን ግን የተወሰደባቸው እርምጃ እኔን የወሰድኩባቸው ከኔ ቀይሮ ጋር ፈጽሞ አጋንንት እንዳላቸው ሁሉ ማንም ሰው መንፈሶች ነንና መንፈሶች ስለሆነ ማንም ሰው እኛን ሊያገኝ ናቸው ስለዚህ ከዛ ደግሞ ትነቀላላችሁ ማለት ነው ለህዝቡ ብርሃን የህዝቡን ብርሃን የምትጋርዱ እናንተ ደልዳላዎች ደልዳላ ሌባ የህይወታችሁና እንደላድራችሁ የሰው ልጆች እየገደላችሁ የራሳችሁ ልጆች በጥሩ ለማስተማር የተዘጋጃችሁ ቡዳዎች ቀናይችሁ እስንት ይፉረና ለማያታብቃችሁ ምለቃችሁ እንዳይመስላችሁ